ራሱ ላይ መሰለኝ ራሱ እናንተን prank ለመስራት ነበር። ይቅርታ በቃ። በሰርግ prank እንደዚህ ያልቀዳለ። እኮ እናንተ እኔም መመለስ ነበረብኝ። Gaafa sargii kootii veeloo koo baafadhee galgala san man badee erga badee guyyaa 2 na ta'eera. Har'a deebi'ee Sa'idoo surprise gochuuf gara manaa deebi'een jira. Maatiin koos hin beekaa. Sistarii biran dhokadhee ture. Sababiin badeefillee harka kafalachuuf isallee wabiillee jechuudha. Maal akka jedhan dhaga'uuf, akkam akka ta'an dhaga'uu fi wabiin Sa'idoon akkuma beektanitti na barbaadaa jira. Sa'idoon na barbaadaa jira. Anis erga badee guyyaa 2 guuteera. Isatti bilbilee furtuun isaa harka jira. Mana bannee kinoota akkanatti buna qoqopheessinee surprise gochuuf eegaa jirra jechuudha. Bakka furtuu sammaa dubbattee amma idaana gosa fenallee wajji harka keessa qabaanaan jedhaniif. Ani gaafan deemee furtuun na harka hin jiru. Sa'idoon isatti kennaa hoo seenillee isaa yookaan Sa'idoodha. Saniif. Okay, akkuma beekamu anis baduu isii guyyaa baddu natti hin himne, kama badde agarree amma mootii argamuu isii anatu dura arge. Sa'idoo fi wabiillee quban qaban. Duraan dursitee natti bilbiltee, sababni anallee naa bilbilteef qulfi maal jedhee ulaan irraa banee kan buqqaate. Kanaaf asirratti mootii amma kunoo qophooyinee Sa'idoo faa wabii faa eegaa jirra. Haala kanaan shaashaa jennee mana urgeessitee, isillee kunoo hayyulleen mana babbareechitee eegaa jirti. Jara waamee jira. Wabii fi obboleessa Sa'idillee waamee jira. Nawaar fa'aallee jechuudha, jara dhufaa jiranii. Akka dingata Sa'idillee hojii dhufuu danda'a. Yoo dhufe immoo maa mana jalaa badde jedhee dullallee si kaasuu danda'a. Keessa hin jiru maa jettan? Asuman taa'ee eegaa. Asuma ta'ee? Mee maal akka jiru inni ilaala. Onnee kami? Asumatti taa'ee eega. Inni kophaa walaasee. Maal akka fidu ilaala. Asuman taa'ee eega. Hayyee, akka argaa jirtan kana kaameraan agartuu jira, jalaa hin dhoksina. Kabajamtootaaf daawwattoonni keenya immoo isin immoo gamanumaan waan Sa'idoo fi wabiilleen ta'an kan waliin daawwannu ta'a. Aga dhuma viidiyoo keenyatti nu faana turaa isiniin jenna. Ayyuun haala kanaan mana tottolchitee babbareechitee dhufanii jiran waan ta'eef jarras ga'anii, isin immoo ayyuun immoo dhokatteerti. Oh, Maal jedhe? Maa turtanii? Turtanii yoo. Seen dhiisi, maal gootu, maal ta'ee miti. Sena, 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 sena. Sena, sena. Seeni oo. Dhiisi, gubanni jira. Kuni madaabara luqeeti keessa jira, dhiisi. Luqeetidha, luqeetidha boo. ሰው መስሎን ሉቄት እኮ ነው። ሰው አይደለም። ኧረ ሰው አይደለም። ኧረ እና በእናትህ ለአሁን ሉቄቱ ነው። ኧረ ምንድን ንፋስ ነው? ንፋስ ነው እንደዚህ የሚያደርገው እንጂ qilleensa sochoosaa jira na ግቡ ግባ ነበር። ወይኔ ወይኔ፣ nama YouTuber prank gochuu hin danda'ani. ለማንኛውም prank ሆናችኋል። ታ surprise guddaa qabdan isin sadiinuu tokko tokko keessan በእያንዳንዳችሁ ተው ተው ተው፣ ኧረ ተው አነዋር ተው እንደ ተው። ምንድነው? እስኪ እንዴ ኧረ በጣም ነው የምትገርሙት። አይ ተነሽ። እናንተ ብቻ ናችሁ እንዴ ሰውን prank የምታደርጉት? በሰረዝ ያ ሁላ ድግስ ተደግሶ ያ ሁላ ወጪ ወጥቶ ይሄ እንደዚህ አይነት ታሳፍኛለሽ። ምን ብዬ ልናገር? ለቤተሰብ ራሱ ጨንቆኝ። አንተ እኔ prank ስትሰራኝ ያሳፍረኝ የለ እንዴ? አይደለም ሰለስቾ የነበረው እኔ። ምን ማለት ነው? አንተ ምን በይኝ። በሰርግ ቀን መጥፋት ምን ማለት ነው? ማጌጭ ነው ጉያ። በቃ በቃ፣ አሁን ቁጭ በሉ ቁጭ በሉ። ጉያ ሰርግ ሲባል ማጌጭ ነው። አይደለም፣ አይደረግም። የምሬን ነው። የት ሄደሽ የመጣሽው? እኔ ራሱ የሟቹ ላይ መሰለኝ ራሱ። እናንተን prank ለመስራት ነበር። ይቅርታ በቃ። በሰርግ prank እንደዚህ ያልቀዳለ። እኮ እናንተ እኔም መመለስ ነበረብኝ። ያንን prank መመለስ ነበረብኝ። Okay፣ አሁንም የእናንተ prank ለማድረግ ነው። እኛ ሀሳባችን እንደዛ ነው፣ አልተሳካልንም። ጉያ ሰርግ ማጌጭ ነው። ጉያ ጉያ አሩዝ። እናንተ እኔም prank አድርጋችሁኝ የለ? አይደለማ። እናንተ ቀናለሁ ብላችሁ ነው እኔም prank ያደረጋችሁ። እንደዚህ 2 ቀን prank አለ። 2 ቀን በሙሉ መጥፋት። ምን ማለት አንተ እኔ እዛ ሰው አደባባይ መሀል prank ስትሰራኝ እንዲህ ብያለሁ። እሺ፣ እኔ እኮ ወዲያው ነው የነገርኩሽ። አንቺ 2 ቀን በሙሉ ሰው ያስባላት እንቅልፍ በሽተኛ ሆኜ ነኝ። እናንተ ያሰባችሁትን ደግሞ እኔ ደግሞ አሪፍ አድርጌ ያሰብኩበት። እሺ፣ ቤተሰብሽ የሚያውቃሉ? አዎ ያውቃሉ። እየተጣሉ ፖሊስ ጣቢያ ምናምን እኮ ላስመዝግበናል። እሺ፣ ደግሞ እኮ ጉያ ፖሊስ ጣቢያውን ንገሪኝ። ፖሊስ ጣቢያ Ati gaafa achitti prank ቤተሰብም ስጠይቅ አላየንም አሉ። ፖሊስ ጣቢያውን ላይ ያስመዘገብኩት። Waajjira hunda poolisii hunda barreessise. ኧረ በጣም ይደብራል። አንቺ guyyaa 2 guutuu namni sa'a takka 2 godha. ሲጮህ የነበረው እኔ ላይ ብቻ ማለት ነው። Wabi lama gara meexa natti himtee itti yaaduu fi maaliif badee naan jettee waan dhimma ofii natti himtee keetii. Yaa kii dhagaye dhageeffadha kaa na dhageeffadha kaa አይደለም እኮ natti himtee አትዋሺ። Amma lolinaa ilaalla isin lolinaa. ሰው ቢጠፋ 1 ሰዓት 2 ሰዓት ጠፍቶ prank ይላል። 2 ቀን ተጠፍቶ prank ይባላል። እናንተ እኔን አደባባይ መሀል prank ስታደርጉኝ ተናግሬያለሁ እንዴ? ተናድጃለሁ እኔ። ያ ሁላ ድግስ ተደርጎ እናንተ አደባባይ መሀል አድርጋችሁ እኔ ተናድጃለሁ። ሰው ሁሉ ስቆብኝ አንተ እንደውም ምን በይና እኔ ለአንተ ማስረዳት አይጠበቅብኝም። ይኸው ልንገርህ፣ አንተ እኔ አደባባይ መሀል አይ እንደዛ አይደለም። አዩ በቀል ይኸውልሽ ይኸውልሽ አንተ አልገባህም። አልፎ እኮ ነው አይደል ወደዚህ ደረጃ የደረሰው። እንዴት እንደዚህ ይደረጋላችሁ? 2 ቀን ቢያንስ ሰማሽኝ? Prank እሺ በቃ ሳይዶ አዳምጪኛለኝ። አባ prank ከተደረገ 1 ሰዓት 4 ሰዓት ደግሞ አንድ ሰው 1 ሰዓት 2 ሰዓት prank ይደረጋል። ገባሽ? 1 ሰዓት 2 ሰዓት prank ሳይዶ ይደረጋል። አይደለም 2 ቀን በሙሉ ተጠፍቶ ሰርግ ቤተሰብ ደውለሽ እሺ መስሎታል። ኧረ ወደዛ ዞር በይ ልቀቂኝ። እስኪ መጀመሪያ ልታሰሚኝ አትሞክሪ። ዞር በይ አዩ። Wabi isinillee wajjin ariin inni aree natti himtee itti laa. Keetii natti himtee isin ሳይዶ dhaggeeffadha. አይደለም guyyaa namni ሰዓት meeqa guutuu ቆይ ማየት ሳይዶ አይደለም ሳይዶ መስሎት ሳይዶ አምጣ። guyyaa 2 ሳይዶ Saayidoo ቁጭ በለው ቁጭ አቦ ልቀቂኝ። ቆይ መጀመሪያ ልታሰሚኝ አትሞክሪ። ምን አይነት ጣጣ ነው? ቁጭ በል በእናትህ። namni guyyaa 2 guutuu ወደ prank ይላል። ሳይዶ አይደለም መስሎት አይደለም እኮ ሳይዶ ስማኝ ለራሴ ራሱ አይደለም ለአንቺ ራሱ እኮ ነው ያሰብኩት። በቃ እሺ ይቅርታ በና መስሎት አይደለም አይኖርም። በቃ እሺ ይቅርታ መስሎ ታየኝ ማድረግ ነበረብኝ ብዬ በቃ ተሰማኝ አረኩት። በቃ ይቅርታ 2 ሰዓት 3 ሰዓት 5 ሰዓት ከበዛ በቃ እኔ ደግሞ እንደዛ ሀሳቡ መጣልኝ ሀሳቡ መጣልኝ። በቃ እሺ አንተ ሳይዶ ሳይዶ ከዚህ በላይ አንተ አድርገህ የለ እንዴ ምንድን ነው እሱ? እውነት ፈካቴቲ በቃ ዲበማ አንተን ጫና ነጉቲ አንተን ማለት ጨልሲ ነጋፈቴ ጋር ሳይዶ እሺ ዲበማ ናጎይነ ፈካቴን ጎዴ በቃ Ati guyyaa 2 guutuu badde haga ammaa isa keessa barbaade hirriba rafne. ሲሳሪ ብረን ቱሪ Wabi. Maa bureen illee beekan kuma qabane. Ka'ii qabbaneesse. ቤተሰቦች ይመጣሉ። Loluun qabu kaa. ቤተሰቦች ይመጣሉ። አንተ ሲጀመር አጋጋኝ ነህ። ምንም ለምንድን ነው ይሄን ሰውዬ እስከ ዛሬ ከህይወታችን ውስጥ ያላስወጣው? እኔ እወጣለሁ፣ ችግር የለም። ከላይ ይሄ እኮ ቀልድ አይደለም። ምን ሆነሽ ነው እንዴ? 2 ቀን እኮ ነው የፈለግነው። አዩ ለእኛም ማሰብ አለብሽ። ሰው 2 ቀን prank ይላል። አዩ 2 ቀን prank እኔን እኮ ነው ሲረግመኝ የነበረው። Laal. Dhageessaa wabi nuti beektaa dhagaye. እንደዛ ነው ሲለኝ የነበረው። ለምን አንተ ዝም በል በቃ። እኔ ወቢ፣ እኔ ስማኝ። እያወራለሁ ምንም የማያውቀው ልጅ እኮ ነው ይዘን የጠፋ ያለው። አናወር በቃ ተው። እሱ ያመጣው ጣጣ ነው። ሲያንስ እንኳን ይበለው እሱ ይበለው። እኔ እኮ ሳይዶ እኔ ላይ prank የፈለግሽውን prank ሳይዶ ሳይዶ አዩ ሰው 1 ቀን 1 ቀን በእሺ ማታ namni guyyaa takka badee halkan san badee ganama akka barbaadu dhadhee prank namaan jedhu. Ati guyyaa 2 guutuu anu fiifi miti waan feete na godhi waan feete na rifachiisan. Prank barbaade narra dalage nama. Ati badde gadaan poolis dhaabee galmeesse. Qabu atii fi jaarsi kee yoo ol fuutan warra kee bira deemtan jaarsaaf jaartiin akka aadaa naannoo sanii baramaatti waliin bulan moo kophaa bulan? Mana haadha keetti gaafa itti abbaa manaa kee wajji bultamoo kophaa bultamoo harmee kee jala bultamoo kee waliin bultaa? Lakki wajjuma bulu. Andeessa bulure. Warra kee hin saalfattu? Warra keessan abbaa fi haadha kee obboleewwan kee hin saalfattanii? Zimmatteechista. Maali bakka Yesuusin ishee ani hin beekan. Oh, guddinatti dha. Hin beeku. Akkasuma natti fakkaate hin beekan. Ati yaadni kee akkami amma yoo abbaa manaa keetti wajji warra keessan dhuftan kopha kophaa buluudha moo abbaa manaa kee wajji buluudha? Kophaa lakkibboo kophaa kophaan bulanii wajjuma bulu. Kophaa wajjuma bulubboo. Ati turtee diriin dhufte deetifuu diyaaspoora ganda biraati irraa dhufte halkan 1 2 san harmee kee bira yoo bulte yookiin obboloota kee bira bulte maal rakkoo qabu? Jaarsi kee illee warra dhiiraa wajjin haa bulu. Rakkoon qabunni rakkoo qabaatee osoo hin ta'in akka na gaafattetti koo gaachi dhaqan akkamitti naan jette mitiire. Ee, akka bara aadaa naannoo sanii baramatti. Fakkeenyaaf haalaan geelamutu jira, deemsa jira. Sargii godhatanii guyyaa sadaffaatti moo guyyaa torbaan immoo akkas deebisan jiraami millaashii. Millaashii gaan bulani gaanu bira millaashii dhaqaniituma galu. Kaamiree ka bulan isin bira. Yoo maatii ilaaluu dhufan kaa malee millaashii jechuun ikkoo sargiin fakkeenyaaf Sanbata yoo ta'e, hojjaa duraa oolanii lammaffa dhufu. Lammaffa dhufanii nyaatanii dhuganii waan fidanis fidanii jedhanii kaanii deemanii galu. Akka ati dubrummaa qabduuf hin qabne si himanii deebi'an sani. Ati baantu isaa. Hiriyoota kee keessa isiin guyyaa millaashii dhaytu dubrummaan qabne achi dhiisanii biraa galan jirti. Hin jirtu. Dhugaa. Eh. Warra magaalaa moo baadiyyaatti heerumuu hedda? Magaalaa. Ay, magaalaa taanaan bareeda, cinqin hin jiru. Warra baadiyyaa kanatu rakkoo qaba. Yoo akka carraa ta'e, akka carraa tasasi jala kanatti buute faa, dubrummaa yoo hin jiraanne nama deebisan jedhanii warra baadiyyaa. Hin beeku. Ani nama deebi'ee isin argine garuu amma yoo nan beeku. Yoo baase macidha irratti baase, yoo san fa'aa obsan kan. Hin obsama yeroo tokko tokko dinni mallaqaaf jecha. Hin beeku. Garuu Hin beeku. Nu dhoyfatin kaa sargii fuula godhattu mire. Eera isin hin dhoksinuu akkamitti? Dhugaa kama dhugaa nu dhoyfattaa sargisiif. Sargii nu Dhugaa isin hin dhoyfattaa. Oda uzbilla nan dhoksadhaan isa kamii ara isin hin dhoksadhu, isin hin affeera malee. Yoo qaamaan illee argamuu baattan, akka social mediadhaan illee argamtanii haala mijeessa malee hin haftani. Qaamumaan dhofna sargii kee maaf hin qabu. Oh my goodness, akkas እውነት? Dhugaa eessatti, eessa magaalaan keessa? Magaalaan keenya moo? Eessatti sargiin Hoolataa beektaa? Hoolataa hin beeku. Raayyuu kan lamaan keessaa. Hoolotaa hin beeka. Burraayyuu Hoolotaa keessaa tokko godhattanii?